harka fuuni akkam jirtu kun kubbee tutoriyaaliidha. Viidiyoo kana keessatti barnoota baayoloojii kutaa 9ffaa yuunittoodha kan ilaallu. Kuni viidiyoo 7ffaa viidiyoo xumuraati. Viidiyoo kana jalatti mata duree gurguddaa 2 ilaalla. Kingdom Plantae and Kingdom Animalia. Kingdomoota hafan kanneen 2 cover goona. Kingdom Plantae irraa eegalla. A kingdom plant includes all eukaryotic, multicellular, autotrophic organism. Kingdom in kun organism in of jalatti qabatu hundi isaaniitu eukaryotikidha. Kana jechuun membrane bound organelli akka nukleusifaa ni qabu jechuun. Multicellular, cell headedha hundi isaaniitu. And autotrophic, hundi isaaniitu soorata mataa isaanii warra qopheeffatuu danda'anidha. Plants produce their own food through photosynthesis. Biqiltoonni soorata mataa isaanii photosynthesisiidhaan qopheeffatu. A process that requires chloroplast and the green pigment chlorophyll. Photosynthesisiin gaggeeffamuudhaaf dirqama maaltu barbaachisa? Organelli chloroplast jedhamutu seelii keessa jiraachuu qabu. Organelli san keessa immoo pigmenti chlorophyll jedhamutu jiraachuu qaba jechuudha chloroplastii keessa. Photosynthesis also generates oxygen. Photosynthesis in oxygen gallakisa. Carbon dioxide fudate oxygen gallakisa, which is vital for life on earth. Oxygen in immo jireny adunya kana taraf ba ibarbachisada. Lubu qabeyi hundafun ibarbachisa. Plant cells has a rigid cell wall. Cellin bikiltota malqaba. Cell wall ini qaba. Akuma fangasi jechu. Garu malra umama kan planti cellulin isani cellulosid kafangasi garu chitinida, which provides structure and support. Cellulosin cellul isani taun cell isani san malguda fechun jebenya kenafi. Plants reproduce both asexually through vegetative propagation and sexually. Iltoni kararachun wal hor sexually danis wal horu jochu wa e kana kutakro to kokesati bal ina lalto sirna wal horma te sani jochu itanse there are over 250,000 species of plants gosabi iltota kuma dibala mafshantama olto jere jochu including flowering plants mosses ferns conifer plants kanin hunda qabate jechu worot flowering plant ka jennun angiosperma jechu kanin hunda fjal qabate wanti biqiltu jennu holmaagilatti fakin kun gosa biqiltota summarize god hala gababat enno ipsa jechu kuta kudani rakan fudatame jechu fakin kun teksti kuta kudani new curriculum irra fudatame biqiltoonni jalqaba irra bakka lamatti addaan qoodamu. Vaaskulaarii fi nan vaaskulaar jedhamani. Warri vaaskulaar jennuuni maal qabu? Zaayilamii fi filooyimii qabu jechuun. Zaayilamii fi filooyimii jechuun ujummoodha. Zaayilamiin ujummoo hidda biqiltoota irraa bishaanii fi mineraalota fuudhee gara baalaa geessuudha. Filooyimii jechuun immoo ujummoo soorata soorata baala keessatti uumame fuudhee gara hiddaa geessuudha. Hiddaa fi gara jirmaa geessuudha. Flooyim jennaan. Jarri kun lama walirratti vaaskulaar siistam jedhamu jechuudha. Kanaaf gosti biqiltootaa zaayilamii flooyimii qaban vaaskulaar pilaant jedhamu. Warri hin qabne garuu nan vaaskulaar jedhamu. Maqaan isaanii kabramaayini riyoofaayitis jennaan. Fakkeenyi isaa maalinni liiverortii fi mosas ka jennuun sababuu jechuun waan magariisa bakka jiidhaa irratti mul'atu dhakaa mana jalatti faa kan mul'atu jechuudha sanniin riyoofaayitis ka jennuun nan vaaskulaariidha. Kanaaf zaayilamii filooyimii hin qabanii, baala dhugaa hin qabanii, hidda dhugaa hin qabanii, jirma dhugaa hin qaban jechuudha biqiltoonni akkasiisuma. Gara vaaskulaariitti yoo dhufnu vaaskulaariilleen bakka lamatti qoodama. Seed bearing fi
نن سيد بيرينج جنيتي سيد بيرينج چون ور فري بافاتو چچو ور فري بافاتو نن سيد بيرينج اور جنوني مو ور فري گون کوماين بافن مكاني ساني كبرا ماليني هيريدو فايتس جنو تيريدو فايتس تيريدو فايتس فكيني ساني فرني لايچو فرنس ملتو تجنوني دا ጋራ ሲድ ቢሪንግ ይወድፍኑስ ወራ ፍሪ ባፈቱስ ብራስ ይወድፉ ኢሳኒስ በከለመት ይቆዶም ካቨርድ ሲድ ኤንድ ኔክድ ሲድ ጋሪን ካቨርድ ሲድ ኢድ ፍሪን ኢሳኒ ካን ኡዊ ፈሜ ደጀቹን በከኛ ፍቲማቲ ሚወፍዳን ፍሪን ኢሳ ፍሩቲ ኢሳቲን ፎን ኢሳ ሰኒን ኡዊ ፈሜ አርገም ደጀቹን ማንጎ ይወፍዳን ፍሪን ኢሳ ገረኬ ኢሳቲ አርገም ፍሩቲ ዳን ኡዊ ፈሜ አርገም እቲ አከሰቹ ከቨርድ ሲድ ጀቹን ቢቅልቶት ፍሪ አከሲ ቀበኒን ነን ኔክድ ሲድ ከጀኑን ፍሪ ቁላ ወሪ ኡመኒሞ ኡዊ ሰንቀቦ ጀቹ ለፍሪን ኢሳኒ አኩመጁ ቁላማ ኡማም ሶ ጎሰከና ለማን ወራ ቢቅልኖ ኢሳኒ ፍሪን ኢሳኒ ኡዊ ፈሜጀሩ አንጂዮስፐርም ጀናኒ ወራ ፍሪን ኢሳኒ ኡዊ ፈሜ ሂንጀሩ ሂንጀሬሞ gymnosperms jennani gymnosperm angiosperm kan isani tol horanini ababo bafachudani flowering idechud flowering plant jennani gymnosperm ingaru ababo hinqabani koni idechud gamnirol mate isani koni id so wa ekana redebi amas kudato kosontani kudanitti baratto kudanitti ballilan nilaltu so konasbirat tingos bikiltotanum mulisajer moses and liverwurst konin rheophyte idaychu arnino pteridophyte id kafirin qabnejechu gymnosperm and angiosperm angiospermin worra ababo bafatechu kanaf konasbirat tifakin kun isumara debi charti mareflalisen timulis termiwon tokotok lalla ከጀልቀበ ቫስኩላር ፕላንት የጀኑ ማልጀቹን ቫስኩላር ፕላንት ሪዮፋይቶ ታናል ወርጅራን ሁንዲ ሳኒቱ ቫስኩላር ይደጀን ነጀር ሰንጀቹን ፕላንትስ ዛት ሃፍ ስፔሻላይዝድ ቲሹስ ቲሹስ ስፔሻላይዝድ ኢከንቀበን ቲሹስ ማሊላ ዛይለም ይፍሎይ ሚነጀን ቱ ትራንስፖርት ወተር ኢን ዘ ኒውትሪንት ስራውት ዘ ፕላንት ሶራታ ፊ ቢሻን ጌጂ ቡዳፍ ከንፈየደን ጆሞዋን ከነለማን ቢግልቱን ቀርቡ ቫስኩላር ፕላንት ጀናኒ ሲድ ፕላንትስ